Waaqayyo nageenyi gooftaas ni abayatu obboleewwan kiyya jirtu akkam nagaa fayyaa keessanii jirra nu galata Waaqayyo. Baga jiraattanii obboleewwan kiyya warran kaleessa kaleessa isin naasisee yaaddayina mana argadhee barbaadadhee Waaqayyo na gargaare. Kunoo erga ganama soorsaan meeshaa kee haguuraa jira makiinaallee dhabnee makiinaatti illee dawwalannee makiinaan kootta meeshaa nuu fuudhaanaan lakkii nu didanii. Kunoo wanna baatamu baatamu baataa toole erga ganama amma kana fi kanuma kanaa fi kanaa fi roottoo kanaa fi qumsaaxinii xiqqashuu kana bichaa tafee kunoo manattiin ishuma kana laala asii kaatee kunoo kunoo iddoo kanan taa'eera amma barrii kanaatti kunoo Waaqayyo dhibee niitii haa dheeressu. Dhimee yaartitti haa dheeressu. Kunnoo lafarra irra dhaabbattee jirti yaartittiin haasofti kunnoo nama wajjin. Qodaa kan kunoo alatti guurree jira kan firaashii jaarkaana xarapheessaa maal maal. Yaadda'inaa Waaqayyo haa ulfaatu. Arganneerraa argeera jedheet itti guuraa jira. Anillee dhaqee ilaallee. Kunootti isiniin jedha. Innaan achi ga'ee qodaa keenyatti guuran immoo isinitti agarsiisa. Akka hin yaaddofne maal taate godaanaa irratti gabbaate moo muka jalatti baate moo ittiin hin yaadda'inaa Waaqayyo haa ulfaatu. Ani garuu taa'eetuma hin jira nan dadhabe moo godhaan jiru malee guuraan jiru guuraa jira suursaan kophaadhuma isaa jechuudha hin baata erga ganama qabe. Innaan yaadda'inaa ishii Waaqayyo haa ulfaatu. Ishii itti gallu immoo dhaqee isinitti agarsiisa. Akka hin yaaddofne hin yaadda'inaa. Arganneerra kunoo amma miinu xixnaatti amma fixeeyyuu maal tafe guuree fixaa jira jechuudha. Kun iddoon istoofiis kanuma ture. Iddoo peestaalii kana ammoo algaa ture. Kanuma bakka bal'inni ishee kun ammoo immoo bal'inni ishee immoo silkii kana keessatti argartan kana bichaa dhugaa isiniin jedha. Nam tokko akka yaaddofne ishii nam tokko waan hundumtuu gaarummaadhaaf Waaqayyoon qabatanii immoo ari'atamuu waan tokko yoo wanta gaarii tokko hojjedhee fuula isaa fuulduraa dhabellee ishiin kun illee fuula isaa fuulduratti naaf galmoofti jedhee yaada. Isaaf jedhee jibbamuun koo isaaf jedhee guyyaa lamatti mana geeddaruun koo yookaas ari'atamuun koo qalbiin diddiiradha waan ansi gasheef iyyuu jechuun ishii waan tokko anaaf akka hin yaaddofne isiniin jira nagaan tura. Kan hojjennaan ga'u isin waraaba kan biraa ishii. Yaadda'inaa jechuudhumaaf an dhufe hidimee keessan naaf haa dheeressu Waaqayyo naa jiraadha. Arganneerra kan borii immoo isatu beeka Waaqayyotu beeka.